Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaliin keessan kokkobtii barnoota afaan Oromoo isinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya har'aa waa'ee jechoota beekumsaa fi barnoota afaan Oromoo kan ilaallatu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Vootiimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa Beenyaati. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Jechoota beekumsaa fi barnoota. Tole, cimina. Cimina jechuun maal? Cimina jechuun hiikni isaa jabina jechuudha. Tole. Cimina jechuun hiikni isaa maal? Jabina jechuudha. Tole. Jabina. Milkaa'ina. Milkaa'ina. Bu'aa gaarii argachuu. Kan immoo hiika isaa. Tole. Hiikni isaa maal? Jechoota beekumsaaf barnoota. Hiikni isaa fakkeenyaaf milkaa'ina. Bu'aa gaarii argachuu. Bu'aa gaarii argachuu. Maal? Milkaa'ina jechuudha. Abdii yookaan immoo abdii jechuun waan gaarii eeguu. Tole. Abdii jechuun waan gaarii eeguu. Tarsiimoo. Tarsiimoo jechuun hiikni isaa kallattii maal jechuudha? Karoora hojii jechuudha. Karoora hojii. Tarsiimoo jechuun karoora hojii jechuudha. Karoora hojii. Dandeettii. Dandeettii. Kunis maalni? Hiikni isaa dandeettii jechuun immoo humna kan hojjechuu kan waa kalaqa addaa. Dandeettii kan immoo humna hojjechuu. Kalaqa haaraa tokko uumuu kan immoo humna hojjechuu. Dandeettii. Guddina. Guddina. Ol guddachuu. Ol guddachuu. Qormaata. Qormaata jechuun hojii madaallii nama tokko yookaan immoo hojii madaallii jechuudha. Qormaata jechuun hojii madaallii. Hojii ga'umsa kan ittiin beekamu maal? Hojii madaallii qormaata. Hubannoo. Beekumsa gadi fagoo argachuu. Hubannoo kan immoo hubannoo maal? Beekumsa argachuu. Beekumsa argachuu. Irra deebinaa asirratti jechoota beekumsa fi barnoota hiikasaa. Tole. Hiikasaa kan ilaalludha. Cimina. Cimina jechuun jabina jechuudha. Jabina. Milkaa'ina. Milkaa'ina. Bu'aa gaarii argachuu. Bu'aa gaarii argachuu. Abdii. Abdii. Waan gaarii eeguu. Tarsiimoo. Tarsiimoon karoora hojii jechuudha. Karoora hojii. Dandeettii. Dandeettii jechuun humna hojjechuu. Humna hojjechuu. Guddina. Ol guddachuu. Tole. Asirratti guddina sammuun jira. Guddina hedduu jira. Tole. Ol guddachuu. Qormaata. Hojii. Qormaata jechuun maal? Hojii madaallii jechuudha. Hiikni isaa maal? Hojii madaallii. Kan namni ittiin madaalamu maalni? Kan immoo hawaasni kan ittiin madaalamu qormaata. Tole. Barataan illee kan ittiin madaalamu qormaata. Kanaaf maal? Qormaata jechuun maal jechuudha? Hojii madaallii jechuudha. Hubannoo. Hubannoo jechuun beekumsa argachuu. Beekumsa
argachuuf maanni hubannoodha. Tole jechoota beekumsaa fi barnoota kan waliin qabatan kan laallutti ta'aa waliin turaa dhaggeeffadhaa. Tole itti fufnee jirraa jechoota beekumsaa fi barnoota kan waliin wal qabatanidha. Asirratti kalaqa. Kalaqa jechuun waan hin jirre, waan duraan hin jirre, wanta haaraa, waan haaraa uumuu jechuudha. Kalaqa jechuun wanta duraan hin jirre immoo waan haaraa uumuu jechuudha. Waan haaraa uumuu ni maal jedhama? Kalaqa jedhama. Tole kalaqa. Kalaqa waan haaraa uumuu. Walta'iinsa. Walta'iinsa. Hiikni isaa maalni? Walta'iinsa jechuun waliin hojjechuu. Waliin hojjechuu jechuudha. Walta'iinsa jechuun waliin hojjechuudha. Walta'iinsa. Badhaadhina. Tole badhaadhina. Maal jechuudha? Jireenya fooyya'aa kan immoo jireenya qananii. Tole jireenya fooyya'aa kan immoo jireenya qananii. Ijaarsa. Tole ijaarsa jechuun ijaaruu. Ijaaruu waa hedduu jechuu dandeenya. Ijaarsa, ijaaruu. Carraa. Carraa jechuun hiree yookaan immoo yeroo gaarii argachuu. Yeroo gaarii argachuu. Maal jennaan? Carraa jenna. Tole carraa jechuun yeroo gaarii argachuu. Qajeelfama. Qajeelfama. Gorsa yookiin immoo kallattii yookaan kallattii ni maal jennama? Qajeelfama jenna. Tole qajeelfama jechuun gorsa yookaan kallattii. Mul'ata. Mul'ata jechuun waan fuulduraaf karoorfamu yookaan immoo waan fuulduraaf yaadamu yookaan karoorfamu jedhaman mul'ata. Waan fuulduraaf yaadamu. Barnoota. Hojii barachuu yookaan immoo barachuu. Hojii barachuu. Barnoota. Tole irra deebinaa. Kalaqa jechoota beekumsaati. Kalaqa jechuun waan duraan hin jirre yookaan immoo waan haaraa uumuudha. Yookaan immoo argannoo haaraa jechuudha. Kalaqa jenna. Tole waan haaraa uumuu. Argannoo haaraa. Walta'iinsa. Waliin hojjechuu. Waliin hojjechuu. Walta'iinsa. Waliin hojjechuu jechuudha. Badhaadhina. Badhaadhina jechuun jireenya fooyya'aa immoo jireenya qananii jechuudha. Tole asirratti jireenya fooyya'aa jennee jireenya qananii yoo jennis maalni? Badhaadhina jechuudha. Tole jireenya qananii yookaan immoo jireenya fooyya'aa jechuudha. Innis maalni? Badhaadhina, jireenya fooyya'aa yookiin jireenya qananii jechuudha. Ijaarsa. Ijaarsa. Ijaarsa hedduu jira. Ijaarsa ijaaruu. Ijaaruu. Carraa. Carraa jechuun yeroo gaarii argachuu. Carraa jechuun hireedha. Yeroo gaarii argachuu. Qajeelfama. Qajeelfama gorsa yookaan kallattii jechuudha. Gorsa yookaan kallattii qajeelfama. Mul'ata. Waan fuulduraaf yaadamu
waan fuulduraaf yaadamu. Innis maal jedhama? Mul'ata. Waan fuulduraaf yaadamu. Barnoota. Barnoota. Hojii barachuu. Hojii barachuu. Barnoota jechuun hojii barachuuti. Tolee, itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Nu waliin turaa. Itti fufne jirraa jechoota beekumsaa fi barnoota wajjin kan wal qabatanidha. Kan laallu yaada. Tolee, yaada. Sammuu keessatti yaadamu. Tolee, yaada hedduudha. Tolee, fakkeenyaaf yaada gaafa inni maal ta'a? Sammuu keessatti yaadamudha. Sammuu keessatti yaadamu. Furmaata. Furmaata. Furmaata jechuun rakkoo keessaa bahuu. Tolee, furmaata barbaadu. Maanni rakkoo keessaa bahuu. Inni maal barbaada? Furmaata barbaada. Rakkoo keessaa bahuu. Kanaafuu salphaatti maal? Furmaata jechuun rakkoo keessaa bahuu. Tolee, rakkoo keessaa bahuu. Gargaarsa. Gargaarsa jechuun deeggarsa kennuu. Tolee, gargaarsa waan deeggarsa kennuu. Gargaaruu, utubuu. Tolee, gargaarsa jechuun deeggarsa kennuu. Bu'aa qabeessa. Bu'aa qabeessa jechuun bu'aa gaarii kan qabu. Ammoo bu'aa gaarii qabu. Bu'aa qabeessa jechuun maal? Bu'aa gaarii kan qabu. Bu'aa qabeessa. Bu'aa qabeessa. Dorgommii. Dorgommiin wal morkiidha. Tolee, namoota lamaa fi isaa ol gidduutti kan adeemsifaman dorgommiidha. Innis wal morkii. Wal morkii. Dorgommii wal morkii. Xiinxala. Gadi fageenyaan qorachuu. Gadi fageenyaan qorachuu. Maal jennaani? Xiinxala. Xiinxala. Jajjabina. Jajjabina. Onnachiisummaa. Tolee, onnachiisummaa. Maal jennaani? Jajjabina. Onnachiisummaa. Kaka'umsa. Kaka'umsa fedhii hojii jalqabuu. Immoo fedhii hojii jalqabuu. Yaada. Sammuu keessatti yaadamudha. Sammuu keessatti yaadamu. Furmaata. Rakkoo keessaa bahuu. Inni maal jedhama? Furmaata jedhama. Tolee, rakkoo keessaa bahuu. Gargaarsa. Deeggarsa kennuu. Maanni gargaarsa jechuun deeggarsa kennuu jechuudha. Deeggarsa kennuu. Bu'aa qabeessa. Bu'aa qabeessa. Bu'aa gaarii qabu. Bu'aa gaarii qabu. Maal jennaani? Bu'aa qabeessa jenna. Bu'aa gaarii qabu. Dorgommii. Wal morkii. Maal jechuudha? Wal morkii jechuudha. Dorgommii jechuun wal morkii. Xiinxala. Xiinxala. Gadi fageenyaan qorachuu. Tolee, xiinxala jechuun gadi fageenyaan qorachuu. Jajjabina. Jajjabina jechuun onnachiisummaa. Maal jechuudha? Jajjabina onnachiisummaa jechuudha. Kaka'umsa. Fedhii hojii jalqabuu. Maanni kaka'umsa. Fedhii hojii jalqabuu. Tolee, asirratti yaada, furmaata, gargaarsa, bu'aa qabeessa, dorgommii,
xiinxala, jajjabina, kaka'umsa kan laalledha. Hiikni isaas yaada jechuun sammuu keessatti yaadamudha. Furmaata jechuun immoo rakkoo keessaa bahuu, gargaarsa, deeggarsa kennuu, bu'aa qabeessa, bu'aa gaarii qabuu, dorgommii wal morkii jechuudha. Xiinxala gadi fageenyaan qorachuu xiinxala jechuun jajjabina, onnachisummaa, kaka'umsa, fedhii, hojii jalqabuu. Tolee, waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Deebana.